isinitti tole share gootanii qaamni biroos akka laalu gootan yoo dogoggorri jiraate immoo komantiidhaan akka oon beestan jabaachatuma deemnaa Oromoo Mindset subscribe godhaa jechuun barbaada gama biraatiin har'a akka ulaagaa jaaffaa tokkootitti waa'ee ofitti amanamummaa kaasuun barbaada jechuudha. Gaggeessaa ummataa yookiin personality nama taasisan keessatti inni guddaan ofitti amanamummaadha. Nama ofitti amanamummaa qabu namoonni duukaa hiriiruu barbaadan. Hooggantoota ciccimoos kan wantoonni tokko godhan keessaa inni tokko ofitti amanamummaa qabaachuu isaaniiti. Ofitti amanamummaa maali? Namoonni tokko karaa misunderstand godhuudhaan ofitti amanamummaa karaa adda addaatiin hiikan. Ofitti amanamummaan waca faasanii baay'ee sagalee ol kaasanii iyyanii yoo namoonni biroo rifaatuudhaan yoo namoonni biraa miira gad-aantummaa itti dhagahame isaan immoo miirri olaantummaa tokko itti dhagahamu isa san. Yookiin namoonni sodaatanii yoo kaatan yoo jalaa fiigan yoo jalaa callisan yoo kadhatan miirri itti dhagahamu suni akka ofitti amanamummaatti ilaaluu jechuudha. Miirichi sun garuu miira ofitti amanamummaa osoo hin taane inni kan biroo darbee dhibeellee ta'uu danda'a jechuudha. Miirri bifa sanii sun. Inni kun garuu ofitti amanamummaan ammanuu gaggeessummaa keessatti dubbanne. Nama personality gaggeessaa yookiin nama uummata ta'uudhaaf nama gargaaru garuu gaggeessummaa ofitti amanamummaa meekaappiin ta'an gaafa nama bira dhaqan dibatanii gaafa nama argan dibatanii gaafa nama bira ol deebi'an dhiqatanii miti jechuudha. Ofitti amanamummaan dhimma keessooti. Raashinaaliitiidha. Eessaa dhufa bu'aa bahii jiruuf jireenyaa keessatti ka'uu fi kufuu keessatti kufuu fi ka'uu keessatti adeemsa kana keessatti kan barre beekumsa qabnu kan kuufanne isa kana walitti qindeessineet isa kanarra dhaabbannee kan itti aanu miira nan danda'anu keessa galu jechuudha. Sababa kanaan miira nan danda'anu keessa galu. Miirri ofitti amanamummaa bifa kanaa yoo nu keessa jiraatu namoonni hoo wacan namoonni hoo gammadanillee namichaaf waluma fakkaatadha. Namoonni wacanii hin dandeessu gaafa deeggarsa argattee kan biroo ta'a gaafa immoo gufuun nama mudatu kan itti kufnuu miti. Ofitti amanamummaan jiraannaan bakkamii fi bakkamittuu wal fakkaataa ta'anii kan itti deemnu jechuudha. Kaayyoo keenya milkeessuudhaaf duubattis durattis achiinis asiinis goone akka milkeessinu miirri nutti dhagahamu sun miira ofitti amanamummaa jedhama. Akkuma beekamu naannoon irra jirru miira ofitti amanamummaa akka hurannuuf jajjabeessaa miti. Miirri namoonni baay'een wanta haaraa yoo eegan namoonni baay'een akka itti nu beekan irraa karaa waan itti nu beeknetti yoo sochoon hin dandeessu jedhu. Nuuf hin heeyyamanii jechuudha. Ati hin dandeessu, ati kanaan taatu jedhu. Miira ofitti amanamummaa keessa keenyaa garuu kana cabsuu ni danda'a jechuudha. Naannoon hagamillee nu heeyyamuu baatu. Wanti naannoo keenya jiru hagamillee nu heeyyamuu baatu. Kaalkuleetiif karaa ta'een injifachuu ni danda'a. Namoonni ofitti amanamummaa qaban, namoonni miira ofitti amanamummaa qaban nan danda'a jedhu. Nan danda'aa lafaa ka'anii jedhanii miti. Nan danda'aa miiraan gaggeeffamu miti. Nan danda'aa madaala isaa eeggate. Nan danda'aa
herreega qabu. Bara kufaatiitirraa bara ka'aatii keenya, yeroo gammachuutirraa yeroo gadda keenyatitti beekumsaa fi muuxannoo bara hojii kuufan yeroo tokko kuufanneerra dhaabbannee miira herreegan nan danda'ati jechuudha. Miira kanatu ofitti amanamummaadha. Gaggeessaan ofitti amanamummaa hin qabne, miira ofitti amanamummaa hin qabne yeroo namoonni biroo tokko, namoonni akka biroo kanneen biroo dhufanii hin dandeessu gaafa jedhanii ogguma sarraa kama kecha akkaman godharee jedha. Warri kuni garuu, warri dandeettii qaban kuni garuu akkam godhan, akkam gochuu wayya ni jedhu. Garuu raakamaatii miti. Kan namootaa fudhatanii, kan isaanis bu'uura diiguu osoo hin taane waan fooyyessuu qabutti dabalan malee yeruma tokko of dhabaa ta'anii kan nama biraatiin bakka hin bu'an. Kanatu gaa gaggeessummaa keessatti barbaachisa. Warri isaan biroo namni tokko uffata isaan caalu, isaan na caala jedhanii yaadan jechuudha. Namni tokko uffata waliin caalu na caala jedhanii yaadaniin uffateetillee yotti dhufee uffata bifa kana anatu uffachuu qaba. Inni akkamitti uffate waan jedhuun illee miira xixiqqaa bifa kanaatiin aaruu danda'u. Dubbiidhaan hoo caalamu, olaantummaa yaadatiin hoo caalaman, yaada bifa kanaa kan kaasuu qabu silaa ana ture. Garuu nama badee keessa kaasee, garuu nama bakkeen kun hin malleef, bakka kana hin jirretu kaase jechuudhaan yeroo isaanii immoo gama birooti jijjiiranii kana keessatti of cinqaa oolu jechuudha. Namattis haaloo qabatu sababoota xixiqqoo bifa kana fakkaatanii. Kanaaf gaggeessummaa keenya keessatti ofitti amanamummaa shaakaluun, ofitti amanamummaan waan ati daa'ima taateef miti. Ofitti amanamummaan waan an dubara ta'eef takkaa'u dhiira ta'uudhaan kan dhufuu miti. Ofitti amanamummaan umurii jaarsummaarra ga'e jedhee kan hafuu miti. Ofitti amanamummaan bakka kamittuu ni barbaachisa. Akkuma sadarkaa irra jirruutiin immoo bu'aa galmeessisuu dandeenyu kan mataasaa qaba jechuudha. Kan mataasaa qaba. Kanaaf gabbifachaa shaakalaa hoo deemne akka ulaagaa amma ani jaaffaadha jedhee asirratti kaasee isin kan biraa duraa duuba kan barbaadan gochuun ni danda'ama. Garuu naanna'ee kuni baay'ee barbaachisaadha. Inni kun jiruu keenya keessatti baay'ee barbaachisaa waan ta'eef akka ulaagaa jaaffaatti qabannee shaakaluun, gabbifachuun barbaachisaadha. Wantoonni armaan olitti kaafne kun hundisaa duuba deebitanii warri laalaa hundi isaanii kan shaakalamuu danda'an jechuudha. Jaalala shaakaluu ni dandeessa. Waa hedduu shaakaluu ni danda'ama jechuudha. Kanaaf namoonni barbaadan hordofaa kitaaba Kaayyoo yuutuubii sirriitti ilaalaa. Kitaaba inni kun an akka ka'umsatti godhadhee jira. Yoo argattan gabaarra ni jira, bitatanii ilaaluun baay'ee gaarii ta'a jechuudha. Kanarraa kanumaan goolabnee jirra. Baay'een isin galateeffadha. Galatoomaa, nagaa ta'a.